መንገድ ባህር በር ጥያቄያችንን አያስመልስም አያስገኝም የሚል አያስገኝም ከዓለም ተቃራኒ ሆነህ የዓለምን ህግ ጥሰህ ሉዓላዊ ሀገር ወረህ ለኢትዮጵያ ህዝብ የባህር በር በዘላቂነት ልታመጣለት አትችልም አንጻራዊ ጉልበት ኖሮህ የጉልበት ብልጫ ኖሮህ ለሳምንታት አሰብን ሄደህ ልትቆጣጠር ትችላለህ ለኢትዮጵያ ህዝብ የሚጠቀምበት የባህር በር ግን አታመጣለህ የባሰ ቀጣይ የሆነ ጦርነት ታመጣለህ ያ ጦርነት ደግሞ ያገሩንም የትውልዱንም ህልውና የሚፈታተን ነው የሚሆነው በዓለም አቀፍ ደረጃ ትወገዛለህ ኢኮኖሚህ እንቆታቆታል የመንግስትም ህልውና አይኖርም የሚያሳዝነው ያገሩና የህዝቡም ህልውና ችግር ውስጥ ይገባል እንኳንስ የባህር በር ሊያስገኝልን አያስገኝልንም አንድ ነገር በዚህ አጋጣሚ በድፍረት ልናገር በህዝብ ፊት የባህር በር ጥያቄ በኔ ደረጃ ኢትዮጵያ ውስጥ ያነሳው ሰው የለም የጻፈበት የተናገረበት የለም ቅድም ንግግሩን አቅርበዋል ከ20 ዓመት በፊት ነው እሱን የተናገርኩት በእርግጠኝነት ግን አንድ ነገር ልናገር በሶሻል ሳይንስ እርግጠኛ መሆን አይቻልም በአንዳንድ ጉዳዮች ላይ ግን እርግጠኛ ነኝ አሁን ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ ባሰቡበት መንገድ ተይዶ የኢትዮጵያ ህዝብ የባህር በር አግኝቶ ተጠቃሚ ከሆነ በማግስቱ ነው ከፖለቲካ ለቃለሁ የፖለቲካ ደንቆሮ ነኝ ማለት ነው አይገባኝም ማለት ነው ደደብ ነኝ ማለት ነው ይሄ ጉዳይ እንዳውም የባህር በር የማግኘት እድላችንን የሚያረቅ ነው የሚያወሳስብ ነው ከዚህ በኋላ በጎረቤት አካባቢ ያሉ ሀገሮች ሁሉ ኢትዮጵያን በስጋት ነው የሚያዩት በፍርሃት ነው የሚያዩት 130 ሚሊዮን ህዝብ ነው ያለኝ ብለህ ከ2 ሚሊዮን ከ3 ሚሊዮን ህዝብ ጋር ራስን በጉልበት ማነጻጸር ከጀመርክ በኋላ ማንንም ጎረቤት ሀገር በስጋት ነው የሚያዩ በፍርሃት ነው የሚያዩ ከነዚህ ሀገሮች ጋር ነገ በሰላማዊ መንገድ በጥቅም ልውውጥ በዲፕሎማሲ የባህር በር ጥያቄያችንን ለማሳካት የምናደርገው ጥረት ሁሉ ችግር ውስጥ ነው የሚወድቀው ማይቻል ነው የሚሆነው ስለዚህ ለኢትዮጵያ የባህር በር ማስገኘት የሚፈልግ መሪ በዚህ ወቅት አገሪቱ በጦርነት እየታመሰች በጦርነት በኃይል የባህር በር አመጣለሁ ብሎ አይፎክርም ይሄ የኢትዮጵያ የባህር በር እንዳታገኝ የሚፈልግ መሪ አመለካከት ነው አካሄድ ስለዚህ ለዚህ ነው የሳቸው አጀንዳ የባህር በር አጀንዳ አይደለም Shama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya harri sadaasa tokko bara 2025 oduu dursuudhaan hangafoota oduu keenya isinitti himna. Oduu keenya jalqabaatiin walitti bu'insa yookaan waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota bilisiginnaa waliin taasifameen gamalachuu raayyuu miidhaan qabu qaamolee lachuu ibsan. Bal'ina oduu kanaa oduu keenyarraa keessatti kan isin biraan geenyu ta'a. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay yookaan TPLF dubbii muummicha ministeeraa Abiyyi Ahmed jalqabaa torbee kanaa mana maree bakka bu'oota uummataa keessatti dubbatan mormuun ibsa baaseera. Oduu keenya taanuun hoogganaa waraana humna dafee dhaqqabaa kan Mohaammed Hamdaan Dagadoon hoogganamu keessaa tokko kan ta'e Abuuluu kan jedhamee ajjeechaa jumlaa adda addaa yeroo raawwatu viidiyoowwan adda addaa irratti argame kunneen hangafoota oduu keenya jalqabaa irraa isaan tokko bal'ina oduu kanneenii fi kanneen biroo akka ta'an isinitti himna oduu keenya jalqabaatiin gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay yookaan TPLF dubbii muummicha ministeeraa Abiyyi Ahmed jalqabaa torbee kanaa mana maree bakka bu'oota uummataa keessatti dubbatan mormuun ibsa baasee jira ibsa isaan qoccolloo gama mootummaa federaalaa itti ufuu fi waraanni marsaa biraa yoo ka'e kan balaa guddaa qabu ta'uusaa eeree jira garichi ibsa dheengadda baase kanaan mootummaan Itoophiyaa biyyootaa fi dhaabbilee idil-addunyaa mariisisuu dura waliigalteen Pirootoriyaa hiika kan qabaanne gochuuf hojjechaa jira jedhe waliigaltee Pirootoriyaa cabsuun hidhattoonni naannoo Tigraay keessaa akka baafaman gochuu caalaatti hidhannoon akka jabaatan taasisaa jira jedhe ibsichi haa ta'u malee uummanni Tigraay fi TPLF adeemsi waliigaltee kanaan gama hundaan akka hojiitti hiikamuuf hojjechaa turuu ibsichi kaneerudha. Akka himannaa garichaatti mootummaan federaalaa qaama waliigaltichaa gara dhimma teeknikaatti gadi buusuun waliigaltichi akka hojiitti hin hiikamne taasisaa ture jedha. Waraana Tigraay keessatti gaggeeffame hordofuun beekamtiin seeraa dhaabicharraa haqamee akka garee shororkeessaatti farrajamullee yaadachiiseera. Boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa TPLF wal dhabdee hidhannoo keessatti
hirmaate jechuun beekamtii dhaabichaa haqee ture. Haa ta'u malee erga mootummaa federaalaa waliin irra deddeebiin mari'ataniin booda beekamtiin dhaabichaa akka deebi'uuf waliigaltee irra ga'amuu eere ibsi kun. Haa ta'u malee boordiin filannoo beekamtii seeraa argachuuf TPLF irraa deebiin dhaaba siyaasaa haaraa ta'ee galmaa'u malee beekamtii seeraas ta'e fudhatama dhaabichi waggoota 13 ol lakkoofsise qabuun itti fufuu waan hin dandeenyeef dhimma falmisiisaa ta'ee jira. Dhimmi biraa TPLF ibsa keessatti kaasee yaada muummichi ministeeraa Abiy Ahmed mariisistoota waliigaltee Pretoria irratti hirmaatan kan ilaallatudha. Waliigaltichi TPLF fi mootummaa federaalaa gidduutti kan mallattaa'e ta'us adeemsa namoonni dhaabbilee bakka bu'anii maricha irratti hirmaatanii fi waliigaltee mallatteessan gara dhuunfaatti geeffame jedha ibsi kun. Muummichi ministeeraa Abiy haasaa mana maree bakka bu'oota uummataatiif taasisaniin mariisistoonnii fi namoonni waliigalticha mallatteessan jedhan eeruun hooggantoota TPLF amma Tigraay amma mootummaa waliin atakaroo keessa jiran waliin akkan taane ibseera. Kanneen gama Tigraay bakka bu'uun waliigalticha mallatteessan ijoodha jedhanis eeran Pretoria Jeneraal Saadiqaan Getaachoo Raddaa fi Asaffaa Abiraa waliin mallattaa'e jedhan. Kana malees filannoon naannoo TPLF waraana dura geggeesse seeraan ala ta'e akka haqamu caasaan naannoo seeraan alaa sun diigamee mootummaan ce'umsaa yeroo akka ijaaramu hidhattoonni hidhannoo hiikkachuu fi buqqaatonni gara qe'ee isaaniitti deebi'uun fa'aa qaama waliigaltee kanaa ta'uu yaadachiiseera. Meeshaa waraanaa dhoksuu fi leenjiin waraanaa qaama waliigaltichaa hin turre jechuun muummichi ministeeraa Abiy TPLF hojiirra oolmaa waliigaltee Pretoria gufachiisuusaa himataniiru. Ibsi TPLF kanaaf deebii kenneen waliigaltee kana eenyutu mallatteesse yookaan maal jedhan osoo hin taane qabxiileen waliigaltee sanada keessa jiran hojiirra ooluu fi dhiisuu isaaniitiin madaalamuu qaba jedhe. Waraanni Tigraayitti geggeeffamaa ture hamma garmalee dhaadheffamee hin turre. Waraanni Tigraayitti geggeessine osoo lakkaa'ame ji'a laman caaluu yeroo dheeraa hanga sanaaf waraana keessa turame jedhanii kan yaadan jiru garuu akkas miti jedhanii turan muummichi ministeeraa Abiyyi paarlaamaa irratti. Inumaa waraanni Wallaggatti geggeeffame kan Tigraayitti geggeeffame ni caala jechuun dubbachuun isaanii ni yaadatama. Garuu ibsi TPLF kun dubbii muummicha ministeeraa waraana waggootaaf dhiiga dhangalaasee gadi xiqqeessuuf yaalii taasifamedha jedheera. Sababii mootummaan Itoophiyaa waliigaltee kan hojiirra oolchuu dadhabeef waraana waggaa lamaaf dhiiga dhangalaasee fi ammallee marsaa biraaf qoccolloo itti ufee jiru karaa kamiinuu xiqqeessuun qabu jedheera. TPLF waraanni Wallaggaa ministeerri muummee Abiy akka wal bira qabanii itti fayyadamanis akka dhaabbatu waamicha isaa dhiyeesseera. Erga waraanni Tigraay sadaasa bara 2020 jalqabee hanga sadaasa 2022 waliigalteen xumuramutti lammiileen nagaa 100,000 lakkaa'aman ajjeefamanii hedduunis madaa'aniiru jedha. Dubartoota hedduutti lakkaa'amirra miidhaa saalaa ga'uu fi kanneen 1,000 ta'an keessaa fi alatti buqqa'uuf dirqamuu isaanii gabaanni dhaabbata biyyoota gamtoomanii ni mul'isa. Waldhabdee fi walhimannaa mootummaa federaalaa fi hooggantoota TPLF gidduutti erga eegalee immoo bubbuleera. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa baatii fulbaanaa darbee xalayaa dhaabbata biyyoota gamtoomaniif erga irratti TPLF fi Eertiraan humna waloo hundeeffachuun waraana Itoophiyaa irratti banuuf sochiirra akka jiran himachuun isaa ni yaadatama. Haa ta'u malee lamaan isaanii himata sana haaluun gama Itoophiyaatiin waraanni irratti banuuf akka jiru deebisuun himataniiru. Lammiileen Tigraayiif xiinxaltoonni illee waraanni marsaa biraa Tigraayitti ka'uu maluuf yaaddoo qaban naannichi lola waggaa lamaatiin gaaga'amee ture waldhabdee hidhannoo biraa dandamachuu hin danda'u jechuun ibsaa jiru. Mootummaan federaalaa hidhattoota TPLF leenjisee fi meeshaan waraanaa adeemsa DDR'n hiikkachuutu qabanii akka ni kanne dhoksuun himata. Hooggantoonni TPLF ammoo hariiroon hooggantoota Eertiraa waliin qaban uummata Tigraay fi uummata Eertiraa gidduutti hariiroo nagaa cimsuu malee akka mootummaan himatu Eertiraa waliin qindaa'uun lola geggeessuuf akka hin taane haalaniiru. Ibsichi dubbiin kun maqaballeessii fi doorsisa hooggantoonni waraanaa fi siivilii mootummaa Itoophiyaa Tigraay irratti facaasaa turan itti fufuu agarsiisa jedheera. Balaa lola marsaa biraa mootummaan Itoophiyaatiin geggeeffamaa jiru gama hundaan baay'ee kan hammaatu waan ta'eef qaamni dhimmi ilaallatu hundi dafee dhaabuuf ga'ee isaa bahuu qaba jedheera. Qaamolee marichaa gamtaa Afrikaa fi dhaabbileen idil addunyaa dhimmi kun ilaalu
haala jiru qorachuun waliigaltee Pretooriyaa balaa jala jiru baraaruuf ga'ee isaanii akka ba'an waamicha goona jechuun ibsi TPLF baase kun beeksisee jira. Oduu keenya garbiraatiin Suudaanitti hoogganaa waraana humna dafee dhaqqabaa kan Mohaammed Hamdaan Dagaloon hoogganamu keessaa tokko kan ta'e Abuuluu kan jedhame ajjeechaa jumlaa adda addaa yeroo raawwatu viidiyoowwan adda addaa irratti argameera. Ajjeechaa hoogganaa kanaa hordofuun gareen humna dafee dhaqqabaa nama kana to'atee jira. Namni kun namoota nagaa hidhannoo maleeyyii ta'an yeroo rashanuu viidiyoon isaa sirriitti argama. Gocha ajjeechaa kun tibbuma kana magaalaa Elfashaaritti bifa adda ta'ee fi suukkanneessaa ta'een raawwatame. Gochi gara jabeenyaa kun namoota hedduu kan rifaasise yoo ta'u addunyaanis dhimma kana irraa bal'inaan dubbachuu irratti argamti. Elfashar Sudaan kaabaa naannoo Daarfur keessatti argamti. Namoonni gara 2,000 ta'an ajjeefamuun kan 30,000tti siqan immoo qe'ee isaanii irraa buqqaafamaniiru. Kun hunduu kan ta'e guyyoota 5 gaditti taatee raawwatamedha. Gochi kun akka dhaabbatuuf dhaabbileen mirga namoomaa dabalatee qaamoleen adda addaa waamicha atattamaa taasisuutti jiru. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoon yeroo kanaaf qabannee kanneen turanii waan waliin turtanii ulfaadhaa fayyaa ta'aa galatoomaa jecha kanneen YouTube chaanaalii keenya saabskraayib akka taasistan kabajaan isin gaafannaa waan waliin turtaniif ulfaadhaa fayyaa ta'aa.